Konkolaataa barsiisota yuunivarsiitii dambidooloo mudateen lubbuun barsiisotaa darbeera. Miidhamtoonni balaa kana haala irra jiranis gaafanneerra. Manni maree dhimmoota islaamummaa naannoo Amaaraa Ajjeechaa irra deddeebiidhaan musliimota naannichaa irra qaqqabu balaaleffate. Ibsi miidiyaa hawaasa irratti qoodame akka akeekutti ji'ootan 8 darban lola qaamolee hidhatan gidduutti adeemaa jiru uummata keenya gatii baasaa jira jedhe. Keessattuu ammeenyi buqqaateen saamicha ukkaanfamuu fi ajjeefamuun musliimota irra ga'u akkaan dabalaa jira jedhe. Akka fakkeenyaattis Ajjeechaa miseensa maatii tokko akka ta'an afuree fi ollaa isaanii tokko magaalaa Bahar Daaritti dilbata darbe raawwate jedhe kaase. Namoonni kunis salaata magriibaa salaatanii wayita deebi'aa jiran akka ta'e kaasuudhaan kanneen Ajjeechaa kana raawwatanis qaamolee eenyummaan isaanii hin beekamnedha jedhama. Balaa konkolaataa otoobisii barsiisota yuunivarsiitii dambidooloo kanneen barnoota dhumtorbee kennanii deebi'aa turan qaqqabeen barsiisonni lamaa fi konkolaachisaan yoo du'an barsiisonni 12 immoo miidhaa qaamaadhaaf saaxilaman. Yuunivarsiitii dambidoolootti dursaa garee koominikeeshinii kan ta'an obbo Roobeeraa Bashir haala balaan sun itti qaqqabee fi namoonni miidhaman haala irra jiran gaafannirra. Yuunivarsiitiin keenya barumsa wiikindii yookaan sagantaa dhuma torbaniitiin naannolee adda addaatti kan inni barumsa kanaa kennu. Barsiisota qaleessa lubbuun isaanii darban kunis ayira deemanii barumsa barsiisanii osoo galaa jiranii konkolaataa siinootiraakii wajjiniin kan walitti bu'ee konkolaataan sarbisiin keenya jechuudha. Balaa kanaanii lubbuun barsiisaa keenyaa lamaa fi konkolaachisaa keenyaa darbee jira. Miidhaan qaamaa immoo namoota hanga 12 ta'an irra qaqqabee jira jechuudha. Bakka maal jedhamutti balaan kun kan qaqqabe naan jettee? Naannoon sun naannoo Marfoo jedhama. Ayiraa ka'anii dhufanii naannoo Laaloqilee bakkiitti konkolaataan itti kufan Marfoo jedhama. Garuu aanaa naannoo Laaloqilee keessa kan oolu jechuudha. Ka'umsi balaa kanaa maali? Amma yoonaatti wanti qoratamee baramee jira. Namooti konkolaataa kana keessa turan kan isaan jedhani konkolaataan siinootiraakiin sarvisii keenya rukute kuni hoolaatutti dhufnaan hoolaarraa qabuttidha kan daandii gadhiisee daandii konkolaataa sarvisii keenyatti bu'u jechuudha. Daandii isaarratu hin taane daandii konkolaataa keenyaa irratti dhufe siinootiraakiin sun garuu hoolaa baqachuudhaan yookaan isa hoolaarraa qabeeti kan inni konkolaataa keenyatti balaa uume jechuudha. Namoonni miidhaman amma sadarkaa maalirra jiru? Eessatti yaalamaa jiru? Balaan kun bakki nuti qaqqabe dambidolloo irra ayiraatti dhiyaata. Hospitaalli ayiraa immoo naannoo kanatti illee hospitaala beekamaadha jechuudha. Kanaaf lubbuu isaanii oolchuuf yookaan dafanii qaqqabuudhaaf ayiraatti dhiyaa ture. Ambulaansiin naannoo sanatti argame kan yuunivarsiitii illee ture illee qaqqabee jechuudha. Akkuma balaan kun qaqqabeen dhagaame hospitaalli yuunivarsiitii keenyaas ambulaansiin kan yuunivarsiitii qobaatti kan jiru namoota madaa'an kana gara hospitaala ayiraatti geessuu danda'an jiru jechuudha. Hospitaala ayiraatti yaalamaa jiru namooti hanga 12 kan ta'an. Miidhaan baay'ee qaqqabe ammaaf kan du'aaf sodaachisu hin jiru. Garuu miidhaa qaamaa kan harka kan miila akka kanatti miidhaa qaqqabee jira malee miidhaan ammaaf lubbuu sodaachisu hin jiru. Kanaan dura naannoo sanatti balaan wal fakkaataan qaqqabaa ture moo naannoon sun akkam ture? Balaan yeroo baay'ee bakka kanatti hin mudata. Anumtu yeroo darbe ji'a tokko ni caala dura. Anuma bakka sana ga'u konkolaataan loon kana fe'ee deemu kufee jira. Riqicha tokko irratti jira riqicha gara kufee balaan uumamee ture. Isa malees konkolaataan doolfiinii yoo darbe miidhaa qallee baay'ee deemaa ture namoota hedduu fite naannooma sanatti kan inni balaan kun qaqqabe jechuudha. Marfati sun marfata guddaadhaati garuu addatti naannoo sanatti yeroo baay'ee balaan konkolaataan baay'ata. Hojii barsiisummaa irratti kan isaan bobba'anii dhiibbaan inni uumu akkamitti ilaalama? Egaa balaan qaqqabe kun wanti nama yaaddessu yookaan immoo yaala dabalataa barbaadu jiraate yuunivarsiitiin keenya hospitaala mataa isaatiin qaba. Ammaa fi ayiraatutti dhiyoodhaaf kaleessuma achi geeffamanii wanti yaala dabalataa barbaadu jiraate hospitaala yuunivarsiitii keenyaatti fiduu dandeenya. Sanarraan kan darbe immoo gara Finfinneetti isa ta'uu isaatti yuunivarsiitiin keenya barsiisota keenya yaalchisuudhaa fi qophiidha jechuudha. Kun hordoffii godhamaa jirudha jechuudha isaanii yaalchisuudhaa fi yuunivarsiitiin hordofeetti dhiyeenyaan namoota kana yaalchisuudhaaf qophiidha jechuudha. Yaada naa kenniteef guddaa galatoomi. Ayyee isinillee ulfaataa galatooma. Naannoo Amaaraa magaalaa Finoota Salaametti boombiin garaagarummaa guyyoota muraasaatiin gabaa keessatti dho'e namoota 27 irraan miidhaa ga'u maddeen hospitaala waliigalaa Finoota Salaam BBC Amaariinyaatti himan. Magaalaa guddoo godina Gojjam lixaa kan taate magaalaa Finoota Salaam keessatti dho'iinsi boombii kun garaagarummaa guyyaa lamaa keessatti si'a lammaffaa mudachuu isaatiin amma yuuttaanaa dabaleessinitti hima. Dho'iinsi kun lafa gabaa magaalattii keessatti raawwate kanneen miidhamanis namoota nagaa bitataa fi gurgurataa turanidha jedhameera. Waggaa darbee jalqabee magaalattiin lola hidhattoota faannoo fi humnoota mootummaa gidduutti gaggeeffamuu hedduu keessummeessiteetti.
Dhoyinsi kan mudate lafa gabaa guyyaa sanbataa magaalatti keessatti gaggeeffamu keessatti ta'u jiraataa maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafatan BBC'tti himaniiru. Humnoonni mootummaa haleellaan boombii jiraachuu akka malu eeruun namoonni akka walitti hin qabamne akeekkachiisaa akka turan kan himan jiraataan kun guyyaa dhoyinsi mudate sana qaamoleen nageenyaa naannoo lafa gabaa sana naanna'anii tootaa akka turan himan. Haa ta'u garuu humnoonni nageenyaa bakkichaa erga deemanii booda dhoyinsichi mudachuu himan. Haleellaa kana eenyu akka raawwates hin beekamuu jedhan. Dhoyinsa boombii namoota hedduu irra miidhaa geessise kana ilaalchise bulchiinsi naannichaas ta'e kan magaalaa fonoota salaam hanga ammaatti homaa hin jenne. Namoonni nagaa 27 haleellaa kanaan miidhaan irra qaqqabes guyyaa keessaa sa'aatii 4 hanga 5tti wal'aansaaf hospitaala waliigalaa fonoota salaam dhaqu isaanii haakimni guyyaa sana hojiirra turan BBC'tti himaniiru. Namoota miidhaan irra qaqqabe keessaa ajaan isaanii dubartoota ta'uu isaanii kan ibsan ogeessi fayyaa kun nama tokko malee miidhaan namoota irra ga'e kan salphaa jedhamudha jechuun BBC'tti himaniiru. Taateen sanbata darbe kunis garaagarummaa guyyoota lamaatiin haleellaa boombii yeroo lammataaf magaalaa fonoota salaam keessa qaqqabedha. Torban darbe guyyaa kamisaas haleellaa walfakkaataa mana barnootaa qophaa'ina daamoota lakkoofsa 1 irra qaqqabeen barattoota 32 irratti miidhaan naqqabu godinni Gojjam lixaa beeksisee ture. Ogeessi fayyaa hospitaala waliigalaa fonoota salaam BBC'n dubbisee akka jedhanitti barattoonni guyyaa sana miidhaan irra qaqqabuun gara hospitaalichaa dhuqan 24 turan. Isaan keessaas 6 isaanii wal'aansa dabalataatiif gara magaalaa Baahir Daaritti ergamaniiru. Waliigalittis namoota dhoyinsa boombii guyyaa kamisaa fi sanbataa raawwatameen miidhaan irra ga'e keessaa kan 4 ta'an ammallee hospitaalicha keessatti wal'aansarra jiraachuu ogeessi fayyaa kun himaniiru. Barataan haleellaa guyyaa kamisaa sana raawwachuun shakkame tokko to'annoo jala oolfamuu fi qaamoleen gara biraa gochicha keessatti hirmaatan to'achuudhaaf hojjetamaa jiraachuu itti aanaa komaandaraa Mulaalam dubbachuu isaanii godinni Gojjam lixaa ibseera. BBC'n haleellaa boombii guyyaa sanbataa ilaalchisuun itti gaafatamtoota bulchiinsa godina Gojjam lixaa fi magaalaa fonoota salaam irraa odeeffannoo dabalataa argachuuf yaaliin karaa bilbilaan taasise hin milkoofne. Waraanni Israa'el loltoota kibba Gaazaa keessatti bobbaasee ture lakkoofsa isaanii xiqqeessuu dilbata kaleessaa beekse. Ammatti birgeedii waraanaa tokko qofaatu naannichatti hafee jedheera. Loltoota naannichaa xiqqeessuun kun akka tarsimootti ibsame. Waraanni Gaazaa garuu ammayyuu goolabamutti hin jiru. Gama kaaniin Israa'elii fi Hamaas marii dhukaasa dhaabuu ilaallatuuf jila gara Kaayirootti erguu beeksisaniiru. Ofii eenyufaatu Israa'el meeshaalee waraanaa hidhachiisa? Waa'ee likoo hiikaa fiixasaa isinitti himama. Meeshaalee waraanaa Israa'eliif dhiyeessuu irratti kan US ga'u hin jiru. Inumaa humni waraana Israa'el teeknoolojii ammayyaan gabbatee kan addunyaa irratti sadarkaa qabu akka ijaaramu kan taasise Ameerikaadha. Akka jarmiyaa qorannoo nageenyaa idil-addunyaa Stockholm International Peace Research Institute jedhamutti bara 2019 fi 2023 gidduutti meeshaalee waraanaa gara Israa'el ergaman keessaa US 69 qooddatti. US humna waraanaa Israa'eliif kan waggaa waggaan kennamu dolaara biliyoona 3.8 irra maddeetti. Kun waliigaltee waggaa 10 biyyoonni lameen waliin qabaniidha. Kaayyoon isaas michuun ishee Israa'el humna waraanaa ammayyummaan biyyoota ollaa caaluu akka qabaattu gochuudha. Israa'el humna maallaqa US irraa argatte kana fayyadamuun jeettii waraanaa yeroo ammaa addunyaa irratti akkaan ammayyaawaa ta'e F-35 of harka galfatteetti. Hanga ammaa 75 ajajje keessaa 30 kan caalan harka ishee galaniiru. Qaama maallaqa Ameerikaan humna waraana Israa'el ammayyeessuuf ramaddee kan ta'e waggaatti dolaar miliyoona 500 ammoo sagantaa humna ittisa misaayilaaf kan ramadamuudha. Hedduun kan waraanni Israa'el michuuwwan isaanii kan Ameerikaa waliin ta'uun ijaaraniidha. Isaanis Iron Dome, Arrow fi David Sling jedhamu. Yeroo hunda Israa'el haleellawwan rookeetii misaayilaa fi droonii Hamaas irraa itti dhufu sirna kanaan ofirraa qolatti. Meeshaalee waraanaa Israa'eliif dhiyeessuun Ameerikaatti aantee kan jirtu Jarmaniidha. Bara 2019 fi 2023 gidduu meeshaalee waraanaa akka waliigalaatti Israa'el bitatte keessaa 30% Jarmanitu dhiyeesse. Biyyi miseensa gamtaa Awurooppaa taate kun hanga sadaasa bara darbeetti meeshaalee waraanaa dolaara miliyoona 326 ta'an Israa'eliif dhiyeessiteetti. Kun kan bara 2022 dachaa 10 ol ta'a. Baay'een isaanii meeshaalee waraanaa haleellaa qilleensarraa qolatanii fi mala qunnamtii waraanaa ammayyaa ta'eedha. Chaansilariin Jarman Olaaf Shoos Israa'el haleellaa ofirraa qolachuuf mirga guutuu qabdi jechuun waraana kana keessatti akkuma Ameerikaa cimsanii Israa'el deeggaraa ba'an. Amma sagaleen deeggarsaa sun akka duraanii miti. Meeshaalee waraanaa Israa'eliif dhiyeessuu ilaalchisees Jarman keessatti falmiin dhalateera. Xaaliyaaniin ammoo meeshaalee waraanaa Israa'eliif dhiyeessuun Ameerikaa fi Jarmanitti aantee sadaffaarra jirti.
garu bara 2019 fi 2023 giddu meshale warana Israel bitatte kesa harka 0 qabti sagal qofa qoddatti isanis helicopter ota fi humna galanarati meshan warana UK n Israel tigurgurtu birqabant qada akka motumman UK jedutti bara 2022 dollar million 53 qofa tigurgurte dulli falla gurgurta meshale warana campaign against arms trade ammo UK n bara 2008 ray galte Israel mesha warana dollar million 77 taw akka bituf waraqa eyama mallate sitetti amma garu motumman Britain allergy mesha warana kanan walqabate diba jalagalera biibro Canada da gurgurta mesha warana Canada n Israel tasiste ammo dollar America million 17.7 kunis kambara 2022 ti motumman Canada amaji barakana akka ibsetti meshalen warana hanga kata sera Canada tin faidar olun sani mirkanauti biya akka imbane ibsera.